YouTubeii maallaqa hojjetu banachuu barbaaddu? YouTubeii maallaqa hojjetu banachuuf Google akkaawuntii lakkoofsa bilbilaa osoo hin galchin kan baname nu barbaachisa. Google akkaawuntii lakkoofsa bilbilaa osoo hin galchin yoo banachuu barbaaddan YouTubeii keenya keessa seenuun argachuu dandeessu. Kanaafuu har'a akkaataa itti bilbila keenya qofa fayyadamuun YouTubeii maallaqa hojjetu banachuu dandeenyu waliin ilaalla. Dhuma viidiyoo kanaatti wanta YouTubeii hojjechuuf dirqama beekuu qabnuun isinitti hima. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti nu wajjin tura. Dhuma viidiyoo kanaatti wanta YouTubeii hojjechuuf dirqama beekuu qabdanuun isinitti hima jedheen ture. Waa'ee YouTubeii beekuuf appilikeeshinii YouTubeii qofti gahaa miti. Kanaafiyyuu jalqaba irratti appilikeeshinii Kiroomii irra galla. Erga Kiroomii irra tuqneeffamee booda bakka seerchii kana dhufuun bakka seerchii kana irratti erga bakka seerchii kana irratti youtube.com gochuun galchina. Erga haala kanaan galchine booda bifa kanaan nuuf fida. Erga bifa kanaan nuuf fidee bakka tuqaa sadii gara oliirraa bakka itti maraa jiru kanatti tuqna. Ergasii gadi bu'uudhaan gara deeskitooppii isaati jedhu irratti raayit goona. Sanaan booda haala kanaan nuuf fida. Erga haala kanaan nuuf fidee booda gara oliitiin suuraa akkaawuntii keenyaa mul'attu irratti tuqna. Ergasii gara gadiitiin YouTube Studio bakka jedhu kana irra tuqna. Amma YouTube Studio keessa seenneerraa jechuudha. Erga seennee booda wantoota YouTubeidhaan wal qabatan hunda isaa as keessatti guunna. YouTubeii karaa kanaan fayyadamuu dandeessu. Viidiyoon keenya irraa kana fakkaata ture. Waan hanga dhumaatti nu hordoftaniif baay'ee galatooma.